Akkam nagaa keessanii nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakka isin jirtanitti isin birahaa dhaqqabu kan egaan daawwattoota keenya har'aa qophii tokko qabadhee isinii dhiyaadheera hamma xumura qophii kiyyaatti na waliin turaan dhaamsa kootii namoonni chaanaalii kiyyaafis haaraa taatan subscribe gochuun maatii akka nuuf taatan isin gaafannaa wanti narra dubbachuuf deemu wanta hunda keenya ilaallatu wanta baay'ee garaa nama nyaatu waa'ee kiliipii yookaan sirba Haacaaluu Hundeessaa osoo hin baasiin biraa du'e irratti gadi fageenyaan dubbachuu barbaada jechuudha. Kun madaa yoomiyyuu nu keessaa hin banne nuti ta'uuf deema. Nuti ummata waa irraa qabnu. Laal Haacaaluun gaafuma lubbuun jiru dubbata jechuudha. Yaa waa irraanfachuu yaa nuyi nadhagaame ana dhugaa rabbititti. Maalinni gara dubbii keenyatti seennaa akkuma beekamu nuti waa irraanfachuu namoonni gariin Haacaaluun jiraachuuf duu isaatu nama dagatetu jira isaa mitamma dubbii ijoon dubbii jara keenya akkuma gurri keenya hunda keenyatu dhagaye kan koo kan kee kan hunda keessanii kan dhagaye Haacaaluu Hundeessaa rabbi biyyoottaa salphisu osoo lubbuun jiru sirba baase qaba sirba istiidiyoo keessa jiru kan gadi hin bahin jechuudha sirbi kan dhumate kan viidiyoo irratti hojjetamuun qofti haftetu istiidiyoo keessatti akka jiru miidiyaa OMN irrattis dubbate mataa isaattis miidiyaalee garagaraatitti dubbatee jira. Jara keenya sirbi isaa sun kan baaseef mana istiidiyoo haa ta'uuf osoo hin taane ummata ofii biraan ga'uuf tajaajila hawaasa ofiitiif sagalee ummata isaatiif ta'uuf baase kiliippii san. Duuba inni lubbuu waan hin jirreef har'a sirbi isaa yoo istiidiyoo san keessatti hafu caalaa wanni nama gaddisiisu tokko hin jiru. Sirba dhumate Oromoon tokko akkamitti achii gadi baasuu dadhaba. Abbaan istiidiyoo namni dhufee na gaafannaan bakka bu'ummaadhaan nin kennaa jedhe namni baasee ijoollee Habashaatii Gildoo Kaasaa namni hin beekne hin jiru. Mucaa Gildoo Kaasaa jedhamu san sirka mucaa sirbisaa Sayii Laagabaanoo Nees Laagabaanoo jedhu san istiidiyoo isaatti hojjetamee jechuudha sirbichi. Kanaaf maatii isaas yookaan immoo artistoonni bebbeekamoon Oromoo bakka bu'an yoo na gaafatan kiliippii isaan kenna jedhamee hangaarraa kiliippiin isaa achi gabba'uu dhabuun salphina guddaadha jarra kenna. Waan biraa dhiisatiniin Xilaawun Gassasaa gaafa du'e walaloo barreessee osoo sirbin du'e inumaan sirbineen walaloo qofa barreesse. Habashaan halkan takko osoo hin bulin inni sanuu artistii Oromooti garuu Itoophiyaa afaan Amaarinyaatiin haa sirbu malee artist Xilaawun Gassasaa Oromoodha. Walaloo isaa san fuudhanii ijoollee sagaleen isaanii tokkoffaa ta'e warra baalaa garuu irra dorgomanii tokkoffaa ta'e itti kennanii haala miidhagaa ta'een baasanii jechuudha. Isinii galaa Habashaan hanga kana hojjetti nama du'e jetteetiin hin gattu jechuudha. Aartii keessaan baastu hojii inni itti hojjete san dafqa inni itti hojjete san addunyaadhaaf seenaadhaaf lafa kaa'aniif jechuudha. Kenna garuu wanni garaasi gubu inni sirbisaa kan mata dureen isaa eessa jirtaa jedha mata dureen isaa eessa jirtaa. Har'a aartistoonni Oromoo waltajjii meeqa deeman walgahii meeqa deemsisan sirboota meeqa baasaa jiran waa'ee isaa dubbachuun kunis callisuun seenaan isin gaafata isinillee warri artistoota namni achi keessaa baasuu danda'u qabu hunkaan sirba inni sagalee isaatiin lafa kaa'e kana dhiisi osoo walaloon isaa wayii jiraatte gadi baastanii ummata biraan nuu ga'uu qabdan seenaan akka isa yaadatuuf hojii inni hojjeteef. Har'a garuu isin sirba qophaa'ee lafa jiru Oromoonis callisee artistoonnis callisuu caalaa wanni nama gaddisiisu hin jiru sheemidha. Istiidiyoo keessa taa'ee abbaan istiidiyoo maatii na gaafatu dhabe gaafa jedhu caalaa wanni si gaddisiisu tokko hin jiru sheemii guddaadha. Sirbi immoo dhumatu aalama addunyaatu beeka. Ofii isaatii afaan isaatiin dubbate Haacaaluun sirbi dhumatee jira. Istiidiyoo keessatti tolfamaa jira. Kiliippitu ittiin tolfamee malee. Har'a garuu nuti waa hunda dagannee waan inni kaleessa nuu ta'e dagannee gootummaa isaa kaleessa dagannee amaanaa isaa dagannee afaan keenya qabannee cal'isnee taa'uusaa gumaa isaa hin baafne awwaalcha isaan tolchine siidaa isaa. Gaafa dura Minilikiin diinee ijaarradhaan hin goone.
nama gaafa inni du'e afaan qofaan faarsu osoo hin taane silaa waan namni sun qabsaa'ee kaayyoo nama sanii galmaan ga'u ture garuu hin jiru. Bakka sanatti hin argamnu hin jiru. Sobuun maal godha? Gaafa inni du'e san immooshin taane haala o'aa wayii keessa seenne bakka nu hundi kennaa miira keessa gallee mootummaa kanan diinaa masara waa'ee Minilikiif du'e bakka san isa buqqifnee san dhaabna gumaa isaan baafna jedhan achumaan achi waa irraanfachuun inni jedhe sun isa kana jechuu yaa waa irraanfachuu yaa nuhi ani ka garaana gubaa jiru amma kiliippii isaa achi keessa gabbaasa artistoonni Oromoo wal gurmeessatiniin wal qindeessatiniin an fakkeenyaaf awwaardiin Oromoo artistoota Oromoo badhaasni awwaardii qophaa'eera guyyaa har'aa filannoo keessa galanii jira warri filannoo keessa galtan waltajjii irratti gaafa waltajjii awwaardi fudhattan abbaan injifatu sun iddilii keessanii waa'ee kanarratti kaasaa itti mari'adhaa akkamitti akka bahuu qabu eenyu akka baasuu qabu kanarratti dalaga uummata Oromoo biraan gaa waan inni hojjete gumaa isaa baasuu hin dandeenyami hojii inni hojjete gadi baasaa ayyee kun immoo hammeenyaaf miti madoomaaf miti seenaa gootota kennaa lafatti akkana awwaalleef kanaaf isinitti kaana nu dantaa biraa qabaannati miti Hacaaluun irra du'e jennee dalagaa irra bishaan obaasuu hin qabnu galmaan ga'uu qabdan hay kuni bar waan baay'ee salphaa ta'e isin callistanii taa'uun nama qaanfachiisa maal Hacaaluun waa'ee haraqee sirbu waa'ee farsoo sirbu waa'ee caatii sirbu waa'ee amantii sirbu waa'ee nama dhuunfaa sirbisaa beekamaadha eessumattuu beekamaadha waa'ee warraaqsatti sagalee ummata keessaa haasaa onnee ummata keessaa weellisa kun beekama jiruusaa hanga sirbe keessatti sirbe jaalala kan haadha manaa isaa sirbe takkatti qaba kasanirraa fi hundisaatu waa'ee Oromummaa fi Oromiyaati irratti kana haqa jiru eenyu hinaalu jechuudha namni sirbisaa beeku hundu sirba takkatti jaalala sanuu haadha manaa isaatiif baasee achitti kan warraaqsatti sirbisaa hundi kan sagalee ummata Oromooti kan onnee Oromoo keessaa haasa'u kanaaf achi keessaa akka baastan abdii qaba artistoonni keenya irratti hojjedhaa mootummaan akka bawullee barbaaduu baatu wantichi qaama mootummaaninis waan fattashame fakkaata akka hin baane waan barbaadaniif dhodhoysanii kanaaf isin warri artistoota borseenan isin gaafata waan ta'eef waan kana galmaan akka geettaniif abdii isinirraa qaba hadaraa keessan artistoonni keenya isinirra kaa'annee irraa dara gannuu baasa waan fedhe haa ta'u nuti Hacaaluun nuuf goota yoomiyyuu jaalalaaf kabajaa isaa qabnu ammallee onnee keenya keessa jira inni qaama isaatu du'e malee seenaan isaa hin duunee jechuudha kanaaf jecha seenaa isaa akka hin awwaalamneef hojii inni hojjete hundaayyuu yeroodhaa gara yerootti akka nuu baastan abdii isinirraa qaba egaan yoo miira keessa galee kan dallanu taate na uf kolchaa isiniin jedha daawwattoonni kiyyaa qophiin irraaf qabu kana fakkaata namoonni chaanaalii kiyyaa haaraa taatan sabskiraayib gochuun maatii akkanaa taatan kabajaan isin gaafadha fayyaanaata ilmaan Oromoo addunyaa haara jirtan nagaatti